Suuraa tanaa akkan dura dursoo suuran tun suuratu tahriim je'amti. Isiin suuraa madiina'aati. Aayaanni isi'ii 12, lakkooysi isi'ii 66. Isiin eega suuratul hujuraatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni suuraa tanaa maqaa Rabbiiti. Yaa ayyuhan nabiy, yaa ergamaa kiyya Muhammad, lima tuharrimu maa ahalla Allahu lak, maalif waan Rabbiin halaal sii godhe haraam ifirratti goota? Maalif waan Rabbiin dalaguu siif geessiserraa if dhoowwita? Wanni nabi Muhammad irraa if dhoowwe, kan Rabbiin maa irraa if dhoowwita je'een, dayma takka gabrittii isaanii tan mootin Misraa Muqowqis isaa erge, ta Maariyaa je'amtu, isii ifirratti haraameyse. Wanni ifirratti haraameyseef, gaaf tokko jaartin nabii Hafsaan nabi Muhammad manatti dhiiftee warra isaanii ziyaaruu dhayxe. Duuba hoggaa deebitu gabrittii nabii Maariyaa mana is'itti garte. Hoggaasan hinaaftee booche. Isiin boonyan nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu isii cal'isiisu'uuf takkaa isii jaalachiisee cal'isiisu'uu jecha, yaa Hafsa, gabritti in akkatti jaaladhu tana amma eegu narratti haraami, ittin ida'amuu cal'ii je'een. Ammas wanni ida'e akkan an Maariyaa ifirratti haraam godhe Aa'isha'atti hin himin je'een. Maalif isaan lamaan gabrittii tanarraa hinaafuu turan, ammoo gabrittiin tun tan beera nabii hunda keessaa ilma isaanii ilma isaanii Ibraahiim isaanii dhalte, eega Khadiija'aatii. Duuba Hafsaan kan nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu dubbii tana dhoysi, nam tokkottillee hin himin, hin odeessin je'een, kaateti Aa'ishatti himte gammachiis'uu jecha, waan isaan lamaan hinaaffii isi'ii qabaniif jecha. Hoggaasan nabi Muhammad aaree beera isaa hundarraa hanga baatii takkaa kakate. Duuba Rabbiin nabi Muhammadii gabrittii ifirratti haraameysee ifitti rakkise kanaa rahmata godhu'uu jecha akki je'een: yaa ergamaa kiyya, maalif waan Rabbiin sii geessise, sii bal'ise ifirratti haraam gootee ifitti rakkifta? Tabtagii mardoota azwaajik, waan Rabbiin halaal sii godhe ifirratti haraameysu'uun jaalala beera keetiti barbaadda? Gabrittii tee Maariyaa ifirratti haraameysitee gaafa mana Hafsa'atti itti ida'amte, duuba akka Hafsaan gammaddee sii araaramtuuf ifirratti haraamessite. Maalif isii ifirratti haraamessita? Haa tayuu Rabbiin haraameysuu san sii araarame. Dhiifama sii godhe beeki. Wallaahu ghafuurun rahiim. Rabbiin kan namaaf araaramu, kan rahmata namaa godhu. Wanni nabi dalage dil'ii miti, waan irra caalu dhiisu, waan nafseen feetu dhiisu'u. Qad farada Allaahu lakum, dhugumaan Rabbiin shari'aa isinii godhee heera isinii kaaye, taxillata aymaanikum, heera kakuu teessanirraa hiikkattaniin, yoo waan kana hin dalaynu takkaa ni dalayna jettanii kakattanii duuba kakuu sanirraa deebi'uu feetan, akka itti dilii kakuu sanii jalaa baatan isinii godhee jira. Sun yakka kaku'uu baasu'u, sun kaffaaraa kaku'uuti. Wallaahu mawlaakum, Rabbiin aanaa keessan kan bakka rakkattan hundatti isinii dirmatee isin gargaaru, kan amriin teessan harka isaa jirtu. Wahuwa al-aliimul hakiim, Rabbiin beekaa hikmaa qabu, waan gabroota isaatif toltii beeku malee waan biratti hin ajaju, waan gabroota isaati miidhaa beeku malee waan biraa waan birarraa hin dhoowwu. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا، gaafa nabiyyiin garii beera isatti waan dhoysa'aa odeessen dubbadha je'e Rabbiin. Namni isaan waan sirri'ii itti odeessan beera isaanirraa Hafsaa intala Umari. Sirriin isaan itti odeessan maariyaa ifirratti haraameysu'u takkaa dayma kan nam tokkottilleen himin je'een. Ammas sirriin biraa tan is itti odeesse Abuu Bakrii fi Umar khaliifaa islaamati tayan jechu'uuni haa gammaddu'uuf jecha. Falammaa nabba'at bihi, duuba hoggaa Hafsaan waan san Aa'isha'atti odeessite takkaa odeessitu dilii hin qabuu seetee. Wa adhharahu Allaahu alayhi, hoggasuma Rabbiin nabi Muhammad akka isiin odeessite beeysise. Arrafa ba'dahu, garii waan isiin odeessitee isi'ii himee, sun maariyaa yookaa dayma ifirratti haraameysu'uu. Wa a'rada an ba'd, ammoo garii sirri'ii kan isi'itti odeessitee isiin aa'ish'atti odeessite nabi Muhammad hin odeessine irraa cal'ise kabajaa isiidhatiif. Ammallee akka sirriin sun nama keessa hin fac'aanef, munaafiqni yoo dhagaye fitnaa kaasanii waanyumma'aaf jecha, hizdi'iif jecha. Falammaa nabba'ahaa bihi, duuba garii waan isiin odeessitee hoggaa itti odeessee, maa odeessite je'ee komatu, qaalat man anba'aka haadha, an sirrii tee hime eenyutu siin je'e? Isiin waan Aa'isha irraa dhagaye seete. Qaala nabba'ani al-aliimu al-khabiir, Rabbii waa hunda keessa beekutu, kan waa takka isarraan dhokanne, Rabbii waa takka isarraan dhokanneetu naa odeesse. Rabbiitu naa hime je'een. Hoggaasan beeytee cal'ifte. Duuba Rabbiin Hafsa'aa fi Aa'ishaadhan akki je'e: In tatuubaa ila Allah, yoo towbattanii gara Rabbii deebitan, faqad sagat quluubukumaa, qalbiin teessan jallattee jirtii, gara waan nabi Muhammad jibbuu jallattee jirtii. Sun inni Maariyaa ifirratti haraameysuu isarraa gammaduu keessanii, kanuma nabi jibbu jibbitan ni qeebalamtan. Wa in tadaaharaa calayhi, ammoo yoo towbatuu diddanii nabitti roorrisu'uuf walii tumsitanii wal gargaartan, فإن الله هو مولاه، Rabbiin aanaa nabii kan isaa tumsu, kan isa gargaaru, وجبريل، Jibriilis tumsa isaati takkaayuu gola isaati, وصالح المؤمنين، gaggaarin warra Rabbitti amanee hundi gola isaati. Isaan Abuubakrii fi Umarii, Aliyyi, Rabbiin isaanirraa haa jaalatu, والملائكة بعد ذلك، malaayikanis eega Rabbiiti fi gaggaarii mu'mintootatii ظهير, gola isaatii isinirratti isaaf tumsiti. عسى ربه إن طلقكن، Rabbiin nabiif if qabee jira yoo isin hunda hiike, أن يبدله أزواجا خيرا منكن، beera isinirra caalu isaa kennu'uuf, مسلمات، dhalaa Islaamaa tan dubbii Rabbiiti fi dubbii ergamaa isaa dhageessu, مؤمنات، tan Rabbii fi rasuula isaa dhugoomsitu, قانتات، tan ibaadaa Rabbii jabeessitu, تائبات، tan badi irraa deebitu, عابدات، tan Rabbi ibaaddu, tan isaaf gajjettu, سائحات، tan soomana heddommeeysitu takkaayuu tan gara Rabbii deemtu ibaadaa heddommeeysu'uun, ثيبات، beera fi وأبكارا، dubrallee isaaf kennaa beeka. يا أيها الذين آمنوا، yaa warra Rabbitti amane, قوا أنفسكم وأهليكم، lubbuu teeysanii fi nama keessanillee eegaa, نارا وقودها الناس والحجارة، ibidda qoraan isaa namaa fi dhaga'arraa eegaa. Ibaadaa Rabbi irratti isaan ittisu'uun, irratti jabeessu'uun, ahkaama yookaa heera shari'aadhaa barsiisu'uun. عليها ملائكة، ibidda sanirra malaayikaadhatu jira, غلاظ شداد، malaayikaa rahmata namaan goone, tan nama gubuun akka nyaanni namatti mi'aayutti itti mi'aayu, tan taligaa ibiddaatiin akka Rabbiin fedhetti dhaabbattu. Isaan lakkooysi isaanii 19, tuuta 19 jechu. لا يعصون الله ما أمرهم، waan Rabbiin itti isaan ajaje dalaganii, ajaja isarraa hin maqan, hin didan, ويفعلون ما يؤمرون، waan itti ajajaman akkuma itti ajajamanitti dalagan. Wanni dalagaa sanirraa isaan dhoowwu hin jiru. Rahmata namaa godhu'uu fi wanni biralleen waan dallansu'urraa uumamaniif. Qalbiin isaanii namaan jiitu. Kuffaarri hoggaa ibidda seenu wanni isaanin je'amu: Yaa ayyuha alladhiina kafaruu, laa tactadiru alyawm. Yaa warra Rabbitti kafare, ar'a uzrii hin himatinaa, dhiifama hin gaafatinaa, isin hin fayyadu. Innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Jazaan ar'a qunnamtan waanuma isin addunyaa irratti dalaydanii dabarsitanii. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, tuubuu ila Allah, gara Rabbii deebi'aa, waan dilii ta'e hundarraa tawbatan nasuuha, tawbaa qulqulluu, deebii qulqulluu. Dilii Rabbirraa tawbatuun xiqqaattuu guddattuu sharxii sadii qabdi. Sun tokkoffaan dilii san dhiisu, lammaffaan maalifan dalage je'ee sheenayu, sadaffaan ittin deebi'u je'ee muratu. Ammoo dilii namatti dalaganirraa tawbatuun sharxii sadeen dabarsine sanirratti sharxii afreeysa'a ida'atti. Sun waan namarraa fuudhe deebisu yoo mijjaaye, yookaa dhiifama gaafatu. Tawban waajiba. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. Yoo akkasitti tawbattan, Rabbiin dilii teessan isiniif araarama. ويدخلكم جنات، jannata isin seensis، تجري من تحتها الأنهار، jannata masnoo isaa jala lagootin olii gayyaatu. يوم لا يخزي الله النبي، guyyaa Rabbiin nabiyyii isaa hin xiqqeessine ibidda seensisu'uun. والذين آمنوا معه، guyyaa Rabbiin warra nabiyyii isaatin wajji amane fuula kuffaaraa duratti hin xiqqeessine, guddisee darajaa isaanii ol fuudhuu malee. نورهم يسعى بين أيديهم، mu'mina ifaan isaanii gaafas fuula isaanii dura deemeti dukkana siraax isaanii ibsa. وبأيمانهم، ammallee ifaan isaanii gama mirga isaanitiin jira. Gaafas ifaan mu'minaa akka ji'a halkan dukkanatti isaanii ibsa, duraa duuban, mirgaa bita'aan. Kan kuffaarri dukkana keessatti kukkufu, ormi mu'minaa kan nuurri takkaayuu ifaan isaanin marsee siraax irra yaa'an sun: يقولون ربنا أتمم لنا نورنا. Wanni isaan je'an: Yaa Rabbii keenya, ifaa keenya nuu guuti hanga jannata seennutti. Wanni isaan akkana kadhataniif ifaa munaafiqaa kan duraa dhaame arganii nurraa dhaamaa sodaatanii akka duraan dhaamne Rabbi kadhatan hanga jannata seenanitti. واغفر لنا، dilii teenya nuu araarami. إنك على كل شيء قدير، ati waa hunda dandeessaa, wanni si dadhabsiisu hin jiru. يا أيها النبي جاهد الكفار، yaa ergamaa kiyya, kuffaaratti mi'a lolaatiin duuli. والمنافقين، ammoo munaafiqatti mi'a lolaatii miti, daliila fi ragaa iimaanatiin itti duulii jallinarraa deebisi. Wanni munaafiqa mi'a lolaatin itti hin duulleef isaantu afaanin islaamaye'eefi isaan akka islaamati jecha'aafi nabiin isaanin lolu'utti hin ajajamne mi'a lolaatin. Waghluz alayhim, isaanitti jajjabeessi, afaani fi garaa laafinaan isaanii wajji hin deemin, isaan xixu'uu fi itti dallanu'uun wajji deemi, isaan xiqqeessu'uuf, humna isaanii cabsu'uuf. Wama'awaahum jahannam, bakkeen kuffaarri aakhir'atti qubatu ibidda jahannami. Wa bi'sal masiir, yaa hammeenya bakka isaan itti deebi'anii. Ormi islaamaa gariin nama keenyatu kuffaara keessa jiraa, aakhir'atti sababaa isaanitiin miidhamnaa sodaannan, ormi kaafiraa kan islaama keessaa fira qabu sababaa isaanitiin aakhir'atti fayyadamnaa kajeellan, Rabbiin jara lachuufuu dubbii fakkeessee dhiyeessee akki je'e: ضرب الله مثلا للذين كفروا, warra kafare kan firri keenya kan islaamaa nu fayyadaa yaaduuf wanni Rabbiin fakkeessaa godhe takkaayuu fakkeesse, امرأة نوح وامرأة لوط, jaartii nabi Nuuhi fi jaartii nabi Luux. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين, beerri lamaan sun gabroota keenya gaggaarii lamaatu if jalaa qabaatuu ture, isaan Nuuhi fi Luuxi. فخانتاهما, duuba beerri lamaan sun isaan lamaan ganan itti amanuu dhabu'uun. Jaartin Nuuh tawaahelaa je'amtu wanni ummata isi'iitin jettu, Nuuh maraa ta'aa, waan inni je'u hin dhagayinaa. Ammoo jaartin Luux keessummaa isatti ummata badaa dhiira barbaadu qajeelchiti, halkan ibidda bobeessu'uun, guyyaa aara aarsu'uun kan inni dhoysu. فلم يغنيا عنهما من الله شيئا, nabi Nuuhi fi nabi Luux waa takka azaaba Rabbii beera isaanii lamaan sanirraa hin deebifne nabiyyii tayuu isaanitii wajji. وقيل ادخلا النار, wanni beera lamaan saniin je'ame, ibidda seenaa, مع الداخلين, warra ibidda seenuu wajji, namni isinii dirmatun jiru. وضرب الله مثلا للذين آمنوا, Rabbiin warra islaamaa kan firri isaanii kuffaara keessa jiru kan aakhiraatti nu miidhanii sodaataniif wanni fakkeesse, امرأة فرعون, jaartii Fir'aawnaa Aasiyaa intala Muzaaxim. Isiin nabi Muusatti amannaan Fir'aawna ajjeesaa je'ee akkasitti ajjeefamte. Eega azaaba hamaa azabe, akki itti cunqursuu ture, harka lamaanii fi miila lamaan adda addaan mukatti hidhee dhifeeti aduu keessatti dhagaa daaku'uu guddaa qoma isi'ii gubbaa kaayee, amanti irraa deebi'i je'aan. Duuba hoggaa aduu keessatti dhiisanii biraa deeman malaayikan gaaddisa irra qabdi. Booda keessa dhagaa siidaa guddaa irra kaayaa je'ee ajaje. Duuba hoggaasan hoggaa isaan dhagaa siidaa guddaa fidan irra kaayu'uu jecha. إذ قالت wanni jette: رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. Yaa Rabbii kiyya, if biratti jannata keessatti mana naa jaari. ونجني من فرعون وعمله. Fir'aawna fi cunqursaa isarraa najaa na baasi jette. Duuba Rabbiin mana jannata keessatti isi'ii jaare isii garsiise. ونجني من القوم الظالمين. Ammas akki jette: ummata Fir'aawnaa warra nama cunqursu jalaa najaa na baasi jettee kadhannaan, Rabbiin isi'ii dirmatee ruuhii isi'ii keessaa fuudhee jannata geessee, kuffaarri dhagaa siidaa qaama lubbuun keessa hin jirrerra kaaye. Azaaba isaanii jalaa Rabbiin nagaya isii baase. ومريم ابنة عمران. Ammas fakkii biraati Rabbiin warra amaneef fide. Sun Maryam intala Imraani, التي أحصنت فرجها, tan saala isi'ii haraamirraa tiysite, takkaa sharmuuxumma irraa if eeyde. فنفخنا فيه من روحنا. Duuba mormoo qoloo isi'iitin Jibriil itti afuufee, qilleensi sun saala isi'ii gayee Nabi Iisaa ulfooyte. وصدقت بكلمات ربها. Isiin tan diinaa Rabbii isi'ii dhugoomsite, وكتبه, kitaabban isaatis dhugoomsite. وكانت من القانتين. Isiin warra akkaan ibaadaa heddommeeysurraayi. Darsiin 377 hangan.